Hunda dura nageenyi kiyya isin haa qaqqabu. Qophiin qophii waamichaati. Guyyaa Alhadaa April 27, Ebla 19, magaalaa Hararitti qophii waamichaa guddaatu jira. Nutis akka hundeessitoota baankii Raamis kanatti baankii kana wajjin sirriitti hojjechaa jirra. Isinis uummanni keenya sirriitti baankii kana wajjin dhaabbattanii hojjechuu qabdan. Baankiin tun akka duratti isin beektanii miti. Baankii tana sirriitti irra duunee hojjennee walqixxeessinee amma bulchiinsisii hundi haarawa. Baankota biyya kanaa gurguddaa kanaa wajjin walqixxaattee waliin makamtee jirti. Wanni isirraa irrate uummanni isii itti fayyadamuu qofa. Baankii kana sirriitti itti fayyadamaa. Akkumaan reefu jeetti, qophii kanarratti yoo namni 10,000,000 hirmaate, birruma 1000 takka akkaawuntii bantanii yoo galchitan, birrii 10,000,000,000 galchitan. Baankiin kun sadarkaa baankii tokkoffaa dhaqee jira. Rakkoo takka hin qabu, qulqulleessinee jirra, ammallee keessa jirra, huma takka hin sodaatina. Itti deemaa baankii teessan. Guyyaa Alhadaa magaalaa Hararitti istaadiyoomii Imaam Ahmaditti wal haa agarru. Nagayatti, galatooma.